Kiyyoo. Bakka tokko tokkotti miira ariitiitu jira malee bilbilicha haasoftee yeroo naannoftu sagalee dhageessee al tokkotti namoonni ishee marsanii isa jedhu sana wanta hundumaayyuu akkaataan itti tokko goote inni xinnoo ni ariifate. Ambulaansii naaf waamaa maaloo. Kiyyoo! Kiyyoo! Concentration dhabuu ishii itti aantee waan goota osoo yaaddu isa amma gochaa jirtu sirriitti hin raawwanne. Kana hubadheera. Wantoonni sun comfort na dhorkatanii turan. Isaaniin sirreessuu dhiisuu, gosa tokko gochuu dhiisuu, yeroo tokko tokko mucaa akkanatti qabatti, yeroo tokko tokko immoo hin gadhiisti, bal'istee faa qabatti. Wantoonni akkasii kun immoo akka salphaatti wantoota sirraa'uu danda'anidha. Yeroo deebinu carraa tokkoon. Hanna, firii kee erguudhaaf qophiidha? Amma qophiidha. Dur mana fatheriitti wanta argaa ture na yaadachiiste. Agas mara nama salphoo miti ani. Egaa waan ani irraa baradhu malee waan na miidhu dubbatta jedhee yaadu. Wantoota kana hunda ilaaluun murtoo gosa dhumaa murteessuuf qophaa'eera. Ana waliin piroojeektii gosa haaraa irratti carraa tokko waan qabaannu natti fakkaata. Wajjin hin hojjenna. Onnee koorraa natti toleera. Waaqayyo haa galatoomu. Galatooma.